إلهي أنت رب العالمين يا ربي أنت رب العالمين يوم دينك قلته هونا فانصرناها على القوم الكافرين فانصرناها على القوم الظالمين. نمني مقام ميكائيل جدو كان دغه مقام كيس وسويروسان مكان أزرائيل مالين جرو جاني أزرائيل كما لكم موسي كنا أبانك يفلتيتو مقالا شيء ميكائيل هرغي متي بيكان غربا صاحبك يا كان نال لنجو ددبه شيء ميليكو في ندو مقبني Egaa kabajamtoota fi daawwattoota keenya amma kan irratti argamnu yeroo keessummaa Simboo kennaati. Keessummaa guddaa tokko asitti affeerannee jirra. Gara keessummaa kennaatti dabarra. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waamicha keenya awwaattanii istuudiyoo keenyatti nu argamuu keessaniif hedduu kabajamaa ulfaadhaa isiniin jedha maqaa kiyyaa fi maqaa daawwattoota keenya daawwattoota qophii Simbootiini. Mee maqaan keessan eenyu? Duraan dursee anis asitti naaf heeruu keessaniin galatoomaa jechaadha. Maqaan kiyyaa namni afaan kana dubbatu nima beeka jeetii yaada. Mikaa'el Hussein naan jedhani, Mikaa'el Hussein Waaqayyoo naan jedhani. Dhalataa godina Baalee bahaa fi dhihaa tana booduma tana dhageenye godina Baalee gammoojjiiti. Ana sawweenaatti dhaladhee ana sawweenaa keessaa ganda Cophii jedhamu Canaa Karaaraa jedhamu raneetti ittiin dhaladhee bakki ammoo teessoo tiyyaa fi jireenyi kiyya waliigala Harargee magaalaa Harargee guddittii yoo magaalaa Afran Qalloo magaalaa Dirree Dhawaa keessan taa'utti jira. Masha Allah. Jalqaba irratti yoonni maqaa keessan ofii kiyyaa hin himinii fi maqaan keessan kun nama hedduu biratti anummaanuu Sheekh Mikaa'el jedheetiin weessan namatti himu maal jechuudha? Maqaa kamiiti kuni? Namni naan jedhe jira. Hiikaan maqaa keessanii mee maali? Namoota daawwattoota keenyatti illee gaafii itti ta'a waan ta'eef. Duraan dursee maqaan kiyya kun nama hedduu ajabsiisa. Maaliif akka nama ajaa'ibullee nama keessaa waan adda addaa dubbisuu waan adda addaa keessa jiru waan ajaa'uufillee waan ajaa'ibsiifullee hin beeku. Biyya teenya ta'amma gara Arsii kana keessatti maqaan Mikaa'el kun hin jiru. Maqaan Mikaa'el kun maaliif hin jirree ani eega durre maaliif maqaa kiyya kana namni ajaa'iba jee ogguun laalu idaa Quddus Mikaa'el jedhanii mataskaan ni jiru. Yeroo takka magaalaa keessa hoggaan deemu Bamikaa'el naan jedhanii kana dubbisan argaa. Maahu wayyaa yoo san bira dabruun maahu Boolee Mikaa'el jedhanii. Boolee Mikaa'el tuni Mikaa'el kun walii kan hoggaan jiru. Boolee Mikaa'el. Bari maqaa mataskaanaatii jedhan. Sila amma maqaan kiyya kun akka Islaamaatti maqaa malaayikaati. Jibriiliin garaagarummaan qabu. Dalagaan Jibriilii fi dalagaan Mikaa'el illeen addaan yoo taate garaagarummaan qaban. Mikaa'eliyoonii fi malaayikaa rahmata malaayikaa roobaa ta'e. Jibriil ammoo malaayikaa aaminum fissamaa rabbii fi ambiyoota jidduu deemuudhaan beekamu. Maqaa malaayikaati. Jibriil, Ridwaan, Maalik, Mikaa'el tokko ka boodaan jiru. Beektaa maqaa kiyya kana akka itti fedhi beektaa? Biyya teenya gammoojjii Baalee keessa maqaan kun hin jiru. Eessumaaf jennee Arsii keessa hin jiru gammoojjii Baalee keessa hin jiru. Ani abbaan kiyya ijoolleen teenya dhiira lama argatee dubra sadiitti aansee an boodarraan dhufe. Yeroo boodarraan dhufe booda aadaa biyya teenyaatti hoggaa namni dhalate sheeka bira dhaqan. Sheeka bira dhaqanii sheekan maqaa naa baasii jedhanii. Sheetichi sun dhaqanii maqaa baasii hoggaa jedhan kitaaba gara gaggalchee ilaalee awwaa dhugaa taateef waa abbaa kiyya sobee hin beeku. Yoo Mikaa'el kana baasuu baanne ijoolleen isa boodaan dhufe takkallee hin jiraattu jeen abbaa kiyya. Gurbaan kun mataa jabaataa. Ijoolleen gurbaa kana boodaan dhalattu ganaa hin jiraattu jeen. Barree amma nama hormaata irra jiru bakka ijoolleen dhabamtu maqaa biyya hin jirre kana baafadha jee Mikaa'el na baase. Waan abbaa kiyyaa fi sheetii san galatoonfadhu ni beekta. Osoo yeroo san maqaan Azraa'il malee hin jiru jedhanii Azraa'il kama lafa mawsii kana abbaan kiyya fudhateetu magalaan sheetichi illee numa baasa.
wanni anjala kanarraa galatoonfadhu. Sheekaa fi abbaa kiyyarraa galatoonfadhu. Maqaa kana akka Mikaa'ilu mana godhan Azraa'il. Sanin galatoonfadha. Haala kanaan maqaan bahee ammoo Harargee hogguun dhaqa. Haji Mikaa'il, Sheen Mikaa'il, Mikaa'il Maaree, Mikaa'ilu man lafa guutu Harargee keessa. Harargeen jira. Harargeen guutuudha. Harargeen Mikaa'ilii biraan beektu ka Islaamaa kana malee. Asitti amma waggaa baankii dhufee maqaa kana barreessee ijoolleen Islaamaa fa'aa laaltee ustaas maali fuula keessanii fi maqaan keessa waliin fakkaatu. Maal akkamitti haala akkamiin maqaa kana baafattan jaa Islaama qofatti gaaffii hin taane. Kiristaan illee ni gaafata. Keessaa warri gara dhihaa kanarraa dhufe uummanni gara Guraagee fi Silxee kanarraa dhufe yookaan ustaada maqaan keessan eenyu naan jedhanii Mikaa'il jedhee muslimni adillam naan jaan fuula guuranii maali itti muslimaa maqaan kun akkamitti fayyaan. Tanaaf gaalaa kulli haalli itti maqaan natti fayyee akkasii anillee maqaan kiyyas dhugumatti naadira. Ammoo amma baalilleen babbaafachuu jalqabdi booda. Amma an jira amma namni hedduu amma anillee nama hedduu biratti dhaga garuu jalqabaa fi namni maqaa Mikaa'il jedhu kan dhagahe maqaa keessan gaafa dhagaheen illee yaadadha gaafii natti ta'ee ture. Akkas. Nama hohiititti ishee Mikaa'il jedheetiin itti himnaaniini maa inni maqaan akkana naan jedhe. Ani maal jedheeni Jibriil maqaa jedhu beeyta amma duraa jedhee Jibriil hin beekaa Jibriil sin ajaa'ibee Mikaa'il maaliif ajaa'ibee jedheetumaan deebise. Anayyuu na ajaa'ibee ture achi dura garuu. Akkaataan maqaan keessan itti bahe kun garuu hedduu nama ajaa'iba. Kama akkasin jettan. Garuu ijoolleen na booda dhugaa dubbachuudhaaf abbaan kiyyaa eegas ijoollee dhiiraa nama hedduu na duuban nama duuban ijoollee afur walitti dhaabee deesse uummanti. Ijoollee afran san keessaa 3 shafaa ta'an akkuma qaallichi walitti qaceeltee fi tokkolleen dargaggoomee eega fuudhe du'e amma na booda ijoolleen gara ummatiyyaatiin abbaan kiyyaa qabu hin jiru qaallichi waa ilaale. Silaa eega ijoolleen leen dhumtee ijoolleen leen dhumuun ooliin silaa maqama nagayaa na baasee wayyaadha. Ammoo gaa taate alhamdulillah maqaa ittiin boona ammoo maqaa waan hin fedhan amma. Maqaa bareedaadha. Nama keessatti maaliif akka gaafii ta'u naaf hin galu malee ana. Sababa mataskaanaatiif ta'ee bara. Sababa amantaa biraa biratti beekama garuu silaa asirratti maqaa Islaamaati maqaa malaa'ikaati akkuma Jibriil maqaa Islaamaa namni baafatu Jibriilillee Gabri'eel jedhanii maqaa miraatii dabsanii. Mikaa'il makaan dabsuu dadhaban malee Jibriil illee Gabri'eel jedhanii. Waan si dhibu mudannoon qaba maqaa kanarratti. Namni tokko gaaf tokko hadaamaa tanatti iddoon olii gannoo aariyaan sanii mana naannoo saahiba kiyyaan naannoo san jira hadaamaa tanatti mana isaa kana keessa ture dhokadhee achi gibbii keessa ture. Gaaf tokko yeroo itti himanii seenaati inni mararfate inni mararame namichi sun. Sheeka wayiiti. Gaafa biraa yeroo deemnee wal garru maqaan kiyya kun jalaa bate. Amma waan naan jiru dhabee maal jedhee beeyta. Gurbaa saahiba kiyyaa kana nalleen jechuu dadhabee Sheen Minilikoo fi naguma qabanii. Ustaaz maqaa keessan irratti mudannoon hedduun jiraachuu danda'a. Daawwattoonni keenyallee maali maqaan akkana jechuu danda'ani. Mudannoo ammoo nuti himtan ammoo mudannoo hedduu nama kolfisiistu. Hedduu nama bohaarsite illee sagantaa keenyallee hedduu nu miidhagsite. Iddoo dhalootaa keessanii wal qabatee ammoo anarraa jalqabee namni hedduun ammoo an Sheen Mikaa'il hin baaletti hin beeku. Iddoo dhalootaa isaaniitu Sheen Mikaa'il Harargeematti beekan. Loqonni isaanii illee Harargeedha. Amalli isaanii illee nama waliin taa'e yoo ilaalan namni Harargeen taphataa qoosaa qaba. Amalli keessan illee nama akkasiiti. Yeroo kam bara kam achirraa baatanii gara Direedhaa galtan? Ani yeroo duraa barnoota jalqabuu Baaleemattiin jalqabee ijoollummaa tiyyaan qaraatii bahee Qur'aana qara'ee Qur'aana fixee kitaaba hanga murtaa'e takka hanga tafsiiraatti ol qara'ee achirraa deemee Harargee dhufe bara 90 takka. Gara dhiyaa kana gara dhumaa kanatti ishee Siraaj Soostii Harawaa kaane namni 15 Baale Harargeedha inni gaafsan miilaan deeman. Baaleerraa kaane dirree Sheek Huseen tana keessaan buunee daarotti baanee daaroo keessaan osoo guyyaa hedduu yaane miilaan qaxxaamurree Harargee dhayne. Yeroo san qaraatiif deemtanii miire? Qaraatiif deemna. Qaraatiin hidhaachuuf deemna. Achirraa gaa namni biyyarraa fagaachuu qaba jennee
haala saniin biyyaa bahee eega ammoo Harargee bahee yeroo gara Baalee deebi'ee xiqqaatti. Ture ganda dalaaluuf deebi'ee ammallee Harargee mad deebi'ee osomaa jiru achumaan gara Dirdhawaa gasseen. Dirdhawaa eega seeni booda Dirdhawaa irraa gara naannoo Somaalee dabree naannoo Somaalee keessa ture. Naannoo Somaalee irraa bara 2000 ol deebi'ee eegasii da'awaadhaaf karaa biyya Bookee jedhamtu ture. Bookee Harargee. Harargee lixaa ana Bookee ture. Gandu magaalaa Bookee sanirraa amma 6 yoo amma 7 ture achi. Achitti haala kanaani Baalee gaafiin amma ati kaaftituun gaafii bareedduudha. Gizee hedduu namni kun adda addaan marii qaba. Osomaa biyyitti akka taatu adda addaan marii qaba. Guruppiilee adda addaatu jira. Amma fakkeenyaaf guruppii sikkoo mandootu jira. Ta sikkoo mandoo malee namni biraan seen. Ta Afran Qallootu jira. Ta Afran Qalloo malee namni biraan seen jira. Yeroo garii guruppiin Afran Qalloo takkaa namoonni Afran Qalloo waa'ee Afran Qalloo haasawan keenya jedhanii gizeetti nagalchantu jira. Yeroo garii ammoo ijoollee warri na beeku hoggaa sikkoo mandoo lakki kun keenya jettee nagalchite lakki keenyaa miti maa galchitan namichi kun eessaan ganaa na dhageessisu ufuta itti jabaattu. Eessaan inni lakkii bar gindii warri isaanii magaalaa gindii naannoo gindii dhalatee sawweenaa jedhanii ganaa amma xiqqoo xiqqoo dhaga'u jiran. Namni keenya kun ammoo dafee waan dhaga'u. Namni gamanaa kun namni gara biyya teenyaa kun dafee waan dhaga'u. Gidee hedduu obboo itti himan turee ammallee deebi'ee harargummaan tun narraa baduu didde. Harargummaan narraa baduu didde garuu dhugaa dubbachuuf ani ganda Huseen Bunee Jeneraal Huseen Bunee keessatti dhaladhe. Gaara ganda Huseen Bunee gaara gubbaa dhaabbatu san gandi itti maxxanaa ganda keenya. Abbaan kiyyaas warra Huseen Bunee wajjin qabsaawaa ture. Adeerran kiyyaa wajjin, ilmaan adeerran kiyyaa wajjin warra yeroo dheertuu qabsoo keessatti dabarsaa turanii achittiin dhaladhee ammoo gammoojjii Baaleetii fi Harargeen amala tokko qaban uumaman. Akka warra baddaa kanaa miti. Amalli keenya walitti dhiyaata. Oowwa lafaatii fi Harargeen beektaa oowwa lafaa qofaa fi namni illee oowwaadha. Teenya ammoo sababaa oowwa lafaa saniin walitti dhiyaannaa achiin amalli keenya jalalleen duraan waan tokko ta'eef ammallee walitti hidhaamnaan an Harargee makullasa ta'ee dabre malee ani Arsii sikkoo mandoo gosa Karaara jedhamtu. Dhalootatti gositiyyaa Karaara. Kan jiraatan immoo Harargee Dirredhaa waan jiraadha. Mee Sheekh Mikaa'el wanti ittiin beekaman gama nashiidaadhaan hedduu beekamanii wanti hawaasa ittiin as ba'an nashiidaadha. Daawaa keessa illee turanii ammallee daawaa keessa jiranii san dura ammoo ilmii barbaaduun yookaan immoo qaraatiidhaaf biyyoota garaagaraa deddeemtanii Harargee sanayyuu qaraatiidhaaf dhuftanii mee wanni ilmii san keessa dabartan san barnootaaf keessa dabartan san xiqqoo irraa tuutanii keessatti jalqabdanii akkamitti jalqabdanii barnoota Sheekh Shaamil Sheekh Abdallaa isaan biratti jalqabe naannoo Tulluu Heedaraa jedhanii ganda Ardaa Galmaa yoo gaara gadiitti naannoo kanatti barnoota jalqabee barnoota namni yeroo duraan irratti alif jedhee kitaaba hadiisaa jalqabee isaanii eegasii Sheekh Siraaj Soostiiti eegasii ammoo hanga gartee kitaaban tafsiira boodan irra deebii kitaaba kan hatta Sheekh keenya Sheekh Adam Caffee tafsiira isaan irratti irra deebi'ee Sheekh Adam Caffeedha rahimahullah eegasii ammoo Sheekh keenya Sheekh Muhammad Ahmad jedhanii naannoo Machaaraa kana ibsaa ganda jedhanitti achittiin qara'ee hanga Muslimitti Bukhaarii mujallada tokko moo akkam qara'ee rabshaan tokko nutti dhufe. Rabshaan namni biyya adda addaarraa dhufe hundi qaraatii dhaabee gaafa san suufiyya majlisa alhamdulillah waa hedduu keessa dabarre. Majlisa gaafa san suufiyya harkaa qaba. Haga zamana boodaa kanatti akkuma xiqqoo qabdu. Waan nu rakkisan maali beeyda? Darasoota tan hogguu argan dhiibbaa irratti godhan karaa mootummaa seeranii wahaabii jedhanii akka nuti hin baranneef Sheekh Zabuur hidhuudhaan sheekota adda addaa roorrisuudhaan qaraatii tana majlisa ganama nama hayyama qabu malee hin qaraa'isu jechuudhaan qaraatii walii galatti dhaabnee darasaan tun gala dabartee an ammoo hin galu jee karaa Dirdhawaa gad dabre jechuudha. Karaa Dirdhawaa dhaqee alhamdulillah eegasii ammoo karaa Dirdhawaarraan achumaanuu Harargee waan ta'eehu haala kanaan qaraatii irra ture. Qaraatii tana keessatti wanni amma qaraatii durii fi qaraatii ammaa yoo wal ilaalle. Baramman zamanni sun qaasa dur ta'e.
لعل زماني سن زماناتي تكار على تيتكادي تكامو أتين كن ندلني يجوني مالتي بيك بركة مي بري كن أما برا سجلتمو تخيس سجلتمو تخيسا قافسن تنكي أدى تجرا مجلس كان مجلس كان يا أما ربنا الحمد لله أما ورثه دارك كاي كان حكومة بيتو سوفياتو نانساتوري سندور أموك أراتي متنا هو أكتر أرانسون جبال أكتر أرانسون أكجبال كتابة بر أما كتابي لفقوتي دي درسان متى أن كتابك أبدي بر أما قالوا هميلين هذا نوي غافة سينجيس ميان إلمي هذا غافة سينجيس ميلان جزء ميكان كراك هذا ديبيان غارا وابي كساعة سديد تول ديمن ساعة سديد تكبو أنكنا كبيشان لغني جدان جدو يا أخنا جزء ميكا كراك هذا دچان علمي برباد شكون دي ilmii barbaada. Ilmii kana karaa kana deemanii akkasitti barame akkasitti nu go'e warra duraanirra. Amma immoo zamana kana keessa yoo haqiiqaa ilaalte darasaan kitaaba qabdu sun nuyi kitaaba hin qabne san hin geessu. Hamileen isaanii maaliifi shee tiktooktu dhufee shee waatsaappii dhufee shee immoo fa'aa dhufee shee googiltu dhufee numa amma darasaan akkam jalqabde beektaa dhiifama hojii darasoonni illee yoo miidiyaa kana ilaalte dhiifama na haa gootu mobaayila walitti galfachuu jalqaban. Deemitii ati shariikatti mobaayila galfatanii mobaayila tan achi dhaqee shariikni sheeka jala kaayee rikoordii godhee fi galaamee buleessuun himaa rabbi ilaalisa. Inni hin dhaqu. Qaraatii akkana hawwii warra hiraabaa waan sheeni guyyaa kana qaraa isaa olee galgala gizee dhufe sheeka mobaayila kiyya fiddee paatarni marirraa banateetuma yoo barbaade waa gurratti kaatee dhageeffata. Zamana akkanaa keessa irra hamileen qaraatii gadi bu'aa dhuftee haalli ammoo qaraatii itti qaraan mijitaa dhufe nashidaa xiyyataa yaa rabbal baraa jettu san keessatti yoo yaadatte ari'ee meeqa nyaate sareen jabar seenaa olamaa duraanii rakkoo isaanii hoggaan dubbadde nama hedduu ariitee sareedhaan cinqamee roorrifamee kun ala bulee kan bishaan fudhatee. Mee hin jenna waliin jennu? Rabbana yaa rabbal baraa gahe. Rabbana yaa rabbal baraa هم بربان علم رياء علمنا من علم الهداية ربنا يا رب البرايا هم بربان علم رياء علمنا من علم الهداية بيكتوتين كينيها ألفاتا والردين برني برسيسا دين بروف بيان بين دكان beelawaan diin kanaaf deebotan gariin baala mukaafaa nyaatan akkasiin diin rabbii baratan dabarsaan jireenya haddaayaa callimnaa min ilmil hidaayaa sheekoleen diiniif buusan bu'aa kun dullooman kun deeman du'aa saamate eenyu irraa qaraa bakka isaanii eenyuun nu bu'aa waa baruun nutti taate baa yaa ijoollee muslimaa ol kaa karaa caayaa ilmii oriyaa dukkanni yoos nurraa bariyaa yaa jamaa kana dhaamsi kiyyaa callimnaa min ilmil hidaayaa. Gideen nashiidaa tana baasu sheekota gurguddoo seenaa isaanii nama hedduu naasosiise doktora keenya doktor Jeelaan bira dhaqee mee seenaa دكتور كتابة الدولة فاقبة سيرة علماء هرر سيرة علماء بالي سيرة علماء يعني وانا دادا قبان كتابة نسان نتكن نسان وان رافو لسان وان شيء سان رافو لي الرادو بيسير رابر ريسي كان كيتتي نموتا مخابالة فري مخا نياتني قران ركتني قران والله بالله ركو إسان كيدا بران سان قباد عبده هقوم بريسو تناوجين براتشو نسجين قاد وجو برات بيان دعوة جيونس جنقال مالي في بيوان الداداتين قبمتي تصوفها في وان الداداتين دماسك سوان قلته وان هاري تيمن تنا في حكمي في وان الداداتي في عقيدات ردغيان تور اتركتات رنجتشو نتمو الحمد لله رب العالمين وان علماء سنير راتشي اسك ديمادو في سون قچي سينو گيسي جلت ركون سومالي نتي ميلان ديمني لغا غما دباني قراو وري اما امو گلگلو مخنا گنيري بهي ويا لما فادر الأواجر جري بشننا ما كينات تركته دي مجيء سبحان الله حال سن مجتشارو فيه قالوا نشيدا سن كده تأكينجو أري ميك أني هتساري نوكان جوسان وان سن هند ربين نور رافو يسه مالغونا هميلين مريجتي
waan san hunda rabbiin nurraa tolcheeti garuu hamilee teenya gadi buuse hamilee du'aa wannoo barattoota ammaata ilmii barattu gadi buuse haalli gaa rakkoo gaafsanii san keessa dabarree kana fakkaata amma yoo haasawaa walli bare waan hin dhumne sirriidha waan dhumuu miti wanni waan kanarratti hedduu gaafii natti ta'u zamana konkolaataan hin jirre bilbilli hin jirre intarneetiin hin jirre nyaanni hin jirre rakkinni akkasii jiru san namni ilmii barachuudhaaf yookaan immoo beekumsa tokko barachuudhaaf aarsaan inni kaffalu baalirraa kaatanii dirree dhawaa jechuun lafa gammoojjii san keessa deemanii miilaan dirree dhawaa dhaqu jechuun diinaa barachuudhaaf hawwii namni qabu. Miirri namaa hangam takka hawwiin namaa hangam takka akka gahu nama agarsiisa. Hawwii san nama agarsiisa. Baala mukaa nyaatan kan jettan san seenaa dhugaa irraa waan qabatamaa irraa barreessitan malee waan wanni wayitii. Inumaa ni hafeewu. Waan heddurraa saree meeqa ariitee nyaattee sunillee waan dhugaati. Yeroo kana karaa kana deema saree miti bineensi nama nyaata karaa kana bineensa jiraati. Yeroo sani maaliif akkasitti hawwiin beekumsaaf qaban yeroo silaa wanni hundi mijataan ta'e san keessatti hawwiin beekumsaaf qaban guddaadha. Amma ammoo yeroo intarneetii jiru. Amma namni tokko tafsiira Dr. Mamashaa Abdullee barbaadee jedhee amma YouTube banee guutuu isaa argatu danda'a. Amma tafsiira guutuu qara'uu danda'a. Shiyama Tawhidaa Shiyama Watar kanneen ilmi isaanii barbaadee YouTube gubbaa ciiftu. Osoo hin imalee irraa baradhallee yoo jedhe makiinaan tiraanspoortiin akkanatti laafaadha. Garuu namni ilmii baratuu fi yookaan namni beekumsa baratuu fi hawwiin beekumsaa hir'ataa dhufe. Kuni sababni isaa maal isin fakkaata? Wallaahi sababni isaa zamanallee natti ni fakkaata. Teknooloojiin kun gara tokkoon warra duraan barate warra barnootaan fagaate ni fayyade. Fakkeenyaaf maalimni tokko biyya biraa taa'ee asitti barsiisuu danda'e. Barattoota onlaayinii amma alhamdulillah. Sheekha keenya tokko sheekha galatoonfadhu tokkoon qaba. Sheekota ulamaa hedduutu barsiisaa jiran. Sheekh Muhammad Waado. Sheekh Muhammad Waado ustaadan dirree dhawaa keessaa amma da'awaa godhantuun warra inni ollaan irratti barsiisaa ture. Keeniyaarra, Masriirra barsiisaa turan. Darasoota hedduu qaban. Darasoonni xiyyatanaa tanaa addaan hin beekan malee nama hedduu qaban. Maaliif ikhlaasallee wal qabatti wanni kuni. Ikhlaasallee wal qabattu garuu warra itti fayyadameef faayidaa buufti. Biyya biraa taa'ee biyya sanatti barsiisuu danda'a. Warra hin baratiin ammoo kagartee ganaa barnooti seenu kana kuffisaa deemti. Barnoota amantaa qofaan barnoota ammayyaallee kuffisaa deemti. Keessaawuu amma zamana amata lameen kana keessa yaa'ee dhufee bara. Yaa'een amma dubbii biraatu fidu jira bara. Walaloo namaa barreessuu jalqabee jira. Ta'a leshidaa isin dur itti xaartanii laffaatanii yeedaloo fi walaloo ishii tolchitanii barreessanillee amma yaa'een barreessuu eegaleera. Yaa'een jalqabee walitti dhufna nufi yaa'een akkatti waliin dhiifnu. Waan isin itti laffaatan san. Amma duuba barnoota durii fi barnoonni amma garaagarummaan qabu. Wanni akkuma ammayyaati amma dur dhagaa harkaan daakanii ammoo baabura daaka. Baabura daaka maashina jira. Amma waa xiqqoo booda bar waa maashina wayii tuttuqanii dubartoonni teenya maashina wayii tuttuqxee itti ergattee daakee fi fiduu maratti malte. Roobootii harree fi humni hafuuf deemte amma booda waa xiqqoo booda. San amma wanni ilmiin akkas taate barnoonni fakkeenya masalaa takka yoo si dhibde ol kaatee googil banta. Googil bantee waan ati ulamaani addunyaa tanaa hundi irraa jee asitti siifide silaa gidee ilmiin namaa galtu bara gabaabaatti ilmii sammuutti qabatan amma ture akka sammuutti hin qabanne maaltu jala jira jeeta tiktoktu jala jira darasaan wallaahi hangaabsan yeroo magaalaa keessa deemu magaalaa keessa guu deemu magaalaa reet magaalaa Itoophiyaati waltu qanii miiqama yoo dubartiin qaama kiyya kana dubartii na tuuxee bira dabarti akka nama jawwee argeetti qaamni kiyya kun shukana waa ture wallaahi billah darasaan gaafsaniiti akkas turre hundi keenyaa ija teenya qaqqabachuun if eeguun naamusa sheekaa eeguun aadaaba islaamaa eeguurra turre amma talafaa rabbuma qabdiu gubbaa tanatti hogguu banan waan silaa ilmi namaa ta'uu fi ilmi namaa jiru hundi as gubbatti arga. Akka waan jawween na tuuxee jechuun suni qaanfiirraa saalarraa shari'aa eegurraa dubartiirraa ija qabachuurraa akka ka'e jechuudha. Akka hamaa tokkotti akkas ture sheekonni duraanii darasoonni duraanii akkas ture. Sheekota duraanii irraa hogganuu himan maaltu jiranii beektaa? Sheekota jaartii nyaata naa fidi jee magaalaa oorruu dhaqee lafa qotu takka oorruu dalagu ka jaartiin irraa turte jaartiin isaa irraa turte
Yaatiyya hunarraa haftee nafti dhufuuf hin deemtu jee karaa galaa ka'e. Haati manaallee nyaataa fi buna fuutee isa bira deemti. Karaatti walitti dhufan. Inni waan dubartii ta'e wayii ilaalaalee achi fagoo garraa waan libjaa. Jaartii isaa bira dabree mana dhaqe. Isheen illee garteemi jala ol garagalte. Sheekaa maaliif akkana taata hagas takka sheekonni duraanii namoonni duraanii waan rabbiin jee irratti gajjabaachuu jedha. Amma duuba shaynummaan fedhamee garamitti ija qaqqabata naa himne. Yoo ija irraa qabate garam laalamee naa himne. Takka. Karri itti jettee qabatan hin jiru. Hin jiru. Amma gaaf duraanii magaalaa keessa ogguun deemean gaafa duraa dirree dhabaa dhufe takkaa dubartii mataan gosa lamaan garre. Asiin diimaa asiin gurraacha wal keessa godhattee deemtu mataa akka tokkoo tan ogguun argee namoota kotteen gaafa san hin jirtu baammaa namni kottee akka waan baasxaa nyaatanii san baasee yaaban amma akka waan deddeebitu tokko baasaa tolfatanii bichi kaanii aaniin gaafa san kottee uumaa tana magarsan gaafa dirree dhaqe san yeroo san laalee ajaa'iba natti taatee barreesseera. Assalaamu alaikum yaa nama islaamaa na qalbifadhu mee xiqqoo siidhaama antiyyaa hun beeku haalli kiyya hamaa garuu haa ta'uuti xiqqoo waa siidhaama jee waloo takka barreesse waloo san keessa maaltu ni beeyta afaan diimessanii mataa hallatanii afaan diimessanii bineensa fakkaatan kottee magarsanii silaa tokko taatee qabanii hidhanii biyya guutuun maraatee duuba maal godhanii walaloo jetti walaloo biyya guutuun maraatee duuba maal godhan jetti sana baase maali beeyta narraa lillaadha. Edaa ganaa tabiraatu dhufuu deemte. Yoo dubartiin gurdii kaayattee nutti dhufte. A'uudhu billahi jaanii akka irraa garagalan amma osoo deemtu dubbiin ol siixee bara amma ol ba'a dubbiin ol deemtee bara. Dubbiin ol deemtee bara. Dubbiin olitti ol dhufu jirti gubbaa tanallee gadhumtee jaraallee ol dhuftee. Amma dubbiin nama dhibdi. Duuba darasaan gaafsan qaraatu amaluma sheeka sanii qabdi. Amma sheeni isaanii shee tiktok shee googil shee eenyuu kana shee yuutuubii. Namni waan san laalaa bulu mataa bakka itti ilmi shamaddee ilmi itti qabatu waan hin qabneef. Sirriidha. Barataanii barsiisa masaa fakkaataanii sirriidha. Sirriitti sirriidha. Waan darasaa yookaan immoo waan nama ilmii baratu kanarraa hanga hawwii isaan qabanirraa waan tokko kan xiinxallee sheessaa fi jedhanii gara gabbaalee kanatti beekamaadha. Darasaa hedduu qaraasisanii. Sheessaafiin bara sheessilaa jibaa jirrutti. Sheessaa fi Sheejeelaan Adaanoo, Sheek Abdurrahmaan, Sheek Abdul Jawaad, sheekota kana sheekonni keenya ijoolleen isaan warri if jalatti geessan nu guddisan ka sheekarraa gidee gabbaane kitaabu taalan. Sheessaa fi gaafsan tirmidii. Isaan kabiira jechuudha. Isaan kabiira. Akkas jedhaman. Darasaanii yeroo isaan ganda takkarraa gara ganda takkaa xiqqoo gandi miilaan hanga wahii deemanii hanga sa'a takkaa ol akkasin deemanii fardaan fa'a deeman. Yeroo isaan ganda sanirraa ganda san deemanii jala deemaa isaan fardarra taa'anii qaraasan hanga isaan achirraa achi gahanii sa'a takkittiisan jala fiigaa irraa qaraati. Haga isaan bakka san dhaqan. Haga isaan manarraa mana kaan gahanii isaan fardarra taa'anii gara mana isaanii deemaa jiranii darasaan wanni isaan dhibdee bakka isaan dhibdee wata sheeni qaraasisan bakkee isaan dhibdee hanga isaan mana gahanii farda jala deemaa akkanatti farda jala fiigaa irraa katabatan. Yeroo waan san laalu yeroo amma laalu hedduun ajaa'iba hawwii yeroo san jiruu fi amma bakka tanatti tabiyyatee nyaatan akkana ta'e malee biyya amma biyyoota arabaa tana biyya ulamaa kabajaa qabduuf biyya darasaan isaallee kabajaa qabdu darasummaan isaallee darasummaa teenyarraa adda. Bar darasummaan ummanni keenya ummanni Oromoodha ummata addaati. Ilmii wajjin darasaa wajjin sheeka wajjin wanni inni qabu bar adda. ويثيرون على أمني كينيا أنصار فكات كيسا أرسي بالي جمة هررجي أمني كون يولالتي سبونسر أباريسان سبونسر علمي دافتاني درسان كراتو يونيفرسيتي كراتو نبوتوما نياچيسان إسام بر إفي نياچيساني ورّي غرين دار اللي باسا إلماني في وجهنا كسنو كرايساني بيوتا براتي موتوما دنديا جمعية الخيرية دنديا واتكر راكو بانقا بنامني درسان متى والقبض تجراتي من يوانو فيتي نيات بكسانتي في دانيبي ورّي أكنا كون شيني علماني يقول قدام كون أما قوق أرايس رحمه الله نما كوثيميني نمون علماني كون قوق أرايسان هنگا من دكانيتي شوفير ريكو بامي نما درسا كرايسات دي من كرا درس نما وان تكر راكرام فني تكر راكرام يرو غنما في دو دي من لي
وانت Wanni كرا takka كرا حتى شيخ موبيل شيخ يمني شيخ موبيل داون وقف يا دبن واتولشاني في hanga ciisan san qaraasisan ollaanan hanga gartee lubbuun isaanii baasutti osoo qaraasan osoo sa'a takka illee alhamdulillah sila haalli sun biyya teenya illee jiraate itti fufiinsi amma akka sheessaaf irraa qaraanii sun jiraate bakka yaanni ni geenya amma ammoo fuuldurri keenya sodaachisaa rahmata rabbiitii yoo taate malee. Waan ilmii hedduu keessa turre sa'aatiin qabnu ammoo gabaabaadha. Isheen Miikaa'el ammoo da'awaa gara nashiidaatiin munashida namni hedduun akkasitti isaan beeka. Gaaf jalqaba isheen Miikaa'eliin baradhu illee gama nashiidaatiin isaan baradhe kara sanitti achi seenna. Gaaf takka jettanii nashiidaa eegaltan. Ni yaadattanii akkamitti eegaltanii maaltu nashiida isin kakaasee nashiida isin ilmii barattanii kitaaba qaraatanii maaltu nashiida isin nashiidatti ammoo ol kaatanii nashiida taatan akkamitti wallahi gaafii ajaa'ibaan na gaafatte nashiidaa tana namni kun beek waanuma keessa jiru santu sii galaa beekta kitaabillee kan manaa galu kana hawwii kitaaballee kan mama qabu kana walaloo tana hin dandeenya ammoo nama gammoojjii baaleetti dhalate mana barnootaa kana taa'ee walaloo olii gadi oofaan turre akka ittiin qubee qaraaniin akka biraati si filimu yeroo tanatti maaltu jira beekta ani hedduu Sheikh Jibriil Sheikh Tamaam Ahmad nusattarii simatu sattarii ka jedhu kana dhageeffadha yeroon dhageeffadhu walaloowwan isaan baasan tana ta yeroo tana fakkaattuun itti maka yeroo keessa jiru san ta fakkaattu itti ida'eetiin ta isaanii tana haffazee jechaa ture eegas ammoo bara 90 gartee bara amma gara boodaa kana gara kumatti dhiyaannu kanatti yeroon an Dirredhawaa gad dhufu Dirredhawaan biyya musaqqafa biyya muhaadaraa godhanii muhaadaraa irratti namni walaloo dubbisu ijoollee walaloo dubbistu guyyaa 15tti walaloo reefsi hin jeessan dubbisee bara dhiheessuu jalqabne Abdurrahmaan Huseen Abdallah Ahmad Najjaash Muhammad ijoolleen tuni murshidoonni kun mana barnootaa keessa jiran mana barnootaa keessa jiranii faraqaan dhiheessaa turre wanni irratti muhaadaroota irratti muhaadaraa shabaabni gideetan jaari muhaadaraa ajaa'ibaa hamaasaa ajaa'ibaa Dirredhawaa ammaa tanaa miti Dirredhawaa jazbooyii tanaa miti Dirredhawaan gaafsan Dirredhawaa ulamaanii akkana ifti gideetan keessa kan seenise achirraa jalqabee bara 97 na fakkaatti nashiidaa takka baase barreesse Sheikh Jamaal Aliyyi 98 Sheikh Jamaal Aliyyi kun maktabaa takka qaba maktabaa gaafsan Sheikh Naasir fa'a jira warra keenya kan malee namni jiru gabaabaadha Sheikh Naasir kan akkana irraa qaddaanii yaabna Adam kajoo kan tanafaa akkanumatti qijjii gurgura Sheikh gaafsan Khaasita binnee Abdurrahmaan Huseen kana wajjin teephii guddaa bakka lamaan banamu maal jennu teephii san eegas illee hin garre dheeraa tokko jira. Ka CD lama nyaatu jira. CD lama nyaatu. Isa kana Abdurrahmaan Huseen laal maayikiin as jira jedhee itti gannaa tuqee kaasita haaraa binnee keessa keenyee halkan tokko waraabaa bulle. Maal jetti nashiidaan sun beekta? Kaafii yaa muciini Allahu Allahu kaafii yaa muciini waa hundaa si beeka teetuma abriini nu qaceelchii kan nu dhaabidiini. Wazni irratti baate Sheikh Jibriil san jechuudha. Ammallee Daaran Naciim Allah yaa Rahmaan Allah yaa Rahmaan yaa Rahiim Allah yaa Rahmaan Allah yaa Rahmaan yaa Rahiim nu araaramii nu qubsiisi Daaran Naciim jetti. Hin baafne illee nashiidaan sun qijji masanii nafte akkasitti nashiidata warra gaaf san baasa jechuudha. Waan kana jalqabee tabiraa dhuftee iddoo tana da'waa seenee da'waa waa'ee aqiidaati wardiyyaan ture amata 6 moo 7 wardiyyaa jechuun wardiyyaa maa namaa eedoo son ta'in wardiyyaa aqiidaa yoo jaanni taati bookeetti bookeen ganda shaami bookeeti biyya gartee takka waa'ee aqiidaan tun seeniin irratti namni ol ka'ee kitaaba ni awwal wallahi awwal namni dura dhaabbatee ol ka'ee kitaaba hime yoo ana jedheni taati magaalaa bookee san keessatti cinqiin heddummaatti sababaa saniin sheeni nama iddugalaa tokkoon isinii fi dakka isinillee yee naggaayota gartee achi keessaa aqiidaa qabatan san jajjabeessuudhaaf masjida bookee masjidul qubaa achitti amata 6 imaama ture khatiiba ture muhaadaraa godhaa ture madrasaa barsiisaa ture matamaqiyyaaf barsiisaa madrasaa illee anuma ani waan amma akka ammaa kanatti dubbiin fannaan hin jirtu barsiisaan illee anuma
ijoolleef jalatti godhee kutaa sadii waan nama naan finneef amma ajaa'ibanatti taati. Muhaadaraa torban keessaa gizee lama guyyaa lamaan godhaa. Khatiibni khutbaalleen anuma akkasittiin ture bookee. Bookeen tun biyya akkam ni beeyta. Biyya ani wallaahi akkam jaansi afaan keessa eneen jaan gizee ta'e. Nama dibbiin bookeessu. Warra aqiidaan isaanii faallaa keetii qofaa miika qabsoo namatti godhu biyya sanitti. Warrummaan ati isaanii wajjin jira jettu kunu boolla warra boolluma si wajji si qotaa jira. Takka waan kana miidiyaa biraatti himne boolla si qotan. Warra kana wajjin amma torba ture. Nuyi san qabsoo sanirra jiru ahbaash ni dhufti. Akka jette Oromoon hoggaa awwaanni samaayii gubbaa dhufu koropheesni lafaa ija baasa jedhan. Koropheesuma amma nagayaan darbiti ifirraa darbitu kanatu awwaanni inni gosa isaanii samaayii gubbarra dhufnaan humna godhata. Ahbaashni bifa haarayaan jalqabdee qabsoon tiyyata duraanii daran finintee fansurnaan ammoo barreessaa isin ture gaafsanii haalli itti nashiidaa seeneta boodaa tana anaa ifiifuu oowuu biraanatti jiru nashiidaa raayyaa abbaa maccaa. Kaasitaa lakkoo isaallee dura badee kaasisanii wahdahu laa shariika lahu kajoo waa'ee benxee fi waa'ee biyya adda addaa dubbatu. Waan santu hedduutu akkanatti dhagahame. Anallee waan nokeeta jiraniif naka kaasee anumaa kaasinni kun akka tokko sammuu tiyya tuqee jiru guyyaa tokko bookee san keessatti gaafsa yoonifiin waa argi amma bar waa argantu heddummaatee laaffanne yoo roorroo wahii islaama irratti deemtu argu fayyaa qalbiin tiyya likkii nan turre gaafsan keessatti akka wanti qo'oo wahii natti jiruuti dhiifama wajji. Anaa maal rifeensa cirachuudhaaf jiru biyya Aljeeriyaa tanatti fakkaatti. Ministeera tokko ajjeese warri Booko Haraam jedhan kaalaa. Ministeera tokko ajjeesee min ijoollee islaamaa ta madrasaa barattu walitti qabanii gabbaasanii imimmaan ijoollee san yaaftu wallahi ammaanatti fakkaataa gammaatti. Ijoollee san akkana ciibsanii ijoollee fixan. Aljaziiraan harbul baarid damul baarid dhiiga qabbanaawaa lafa yaa'u jettee dabarsiti waan san. Waanumatu asiinas lubbuu tiyyatan nin hudhame. Achirraa galee barreessuu jalqabe wannoo daddas fudhadhe ilaahii. Fansurnaa. Ilaahii anta rabbul aalamiinaa. يا ربي أنت رب العالمين يوم دينك قلته هونا فانصرنا جه أشي راجل كبيجتشو أما قاتنا هماسان اتناكاف تباسي أشي كيستي وان سلا دبتم وان قا أشي ترجسان باسي وان سأجاي بقاف سان بكين جرو لين فقو بوكي دا بكتي ورابا نلين بيكو بين جدون دبيسان وان ورابي تي في وان أددا دبيسي كتاب أددا وان دبيسي tawaa barreessuutii fi sagaleetii yaanan dhibne waa waraaban bakkatti waraaban tuna dhibe. Anaa takkaa istiidiyoon seeniin ka maqaa istiidiyoo dhagayuu malee daftara nashiidaa san qabadhee deemee dhaqe ciro. Ciro. Booka irraa ka'ee ciro dhufee nurraa mana tokko jira mana gadaa jedhani. Istiidiyoodha? Istiidiyoo maal istiidiyoo Usmaayyootiin si'a Usmaayyootiin si'a. Usmayyoo Musaa rabbi tarara muka deesan dhaqee narraa waraabaa jeen. Jarri kun gurbaan tokko na wajji deemee asitti irraa waraabaadhaa waan bareedduu baasee irraa waraabaa jedhan. Edaa istiidiyoon nama na waraabaa jeen gaafa bituun ta'ifiifuu bakka biraatiif iddee asitti waa gurgurtu malee meeshaa wahii waraabdu hin qabdu. Akkasitti osoo deemu amma inni dagachuu ni mala nama tokkotti na qajeelchan Aliyyi Muhammad Diimaa weellisaadha namni sun beektan hin beeku. Aliyyi Muhammad Diimaa kana istiidiyoo qaba dirra warra achirraa fuudhanii isa kana bira na fidan. Achitti yeroo duraatiif istiidiyoo teenee fansurnaa kana waraabe. Fansurnaa eega waraabe booda akkamittiin gadhiise mee akkamitti gadhiisan intarneetiin hin jiru. Akka tasaa Abdurrahmaan Huseen kaasitaa isaa ka yeroo san keessatti baase kaasitaa nutahee yaa rabbi nutis namummaa jedhu taateen beeku ani Abdurrahmaan Huseen kana Finfinnee tanatti wal garree wajjin haasofne. Abdurrahmaan Huseen namni hanguma magaalaa sirra seenee nama jabaadha.
yeroo akka itti gadhiisu dhabe san daadaamaa tana dhufee nama tokkoon naa gadhiisii jeen amma waraabee bar waraabee hin deeman faayila qabatanii deemtanii naa gadhiisi hoggaan ji'uun istiidiyoon akkana sii gadhiisaa umaan rakkatini mastara fidinaan jedhe edaa inni illee numaan beeku warra alarraa waa fidu mastara yeroo amma CD adii kan itti kenne lakkii kanaa miti mastarri gurraacha fidinaan jedhe bar tokkuma CDni mastarri gurraachi dhufe Abdurrahmaan Hussein kanaa wal garree finfinnee Abdurrahmaan yaaltuun beeku kottu naan jedhu siitiin khidmatiyyee Abdurrahmaan fuudhee CD gurraacha kana binnee kompiitara wahii keessa keenyee bakka beek Abdurrahmaanii kanarraa kanarratti koppii goonee itti finna. CDin tokkuma. Tokkuma. Halluu laala inni. Halluu beeka mastarri gurraacha nuun jedhe. Edaa inni fi foomaan beeku. Itti kennee. Aboo gadi hin dhiifne. Edaa inni yoom achiifuu kaasa. Maal godhaa kaasa waa takka hin qabu. Aboo gadi hin dhiifne. Lakki qoy iftaan gad dhiifama osoo jedhu booda gaafsan keessatti baaltooktu jira. Intarneetni imoon hin jiru. Feesbuukni illee waan jiru natti hin fakkaatu. Baaltook jedhanii jira. Baaltook kun warra kompiitara qabu bicha qaba. Harargee naannoo an jiru san keessaa hanga murtaa'e qaba. Maqaa jijjiiratanii namuu adda addaan achirra jira Abdurrahmaan Hussein illee warra baaltook san qaburra nama tokko. Akkuma yuutuubii kana baaltook. Baaltook sun yuutuuba wannoo gubbaa jira laaptoop gubbaa jira kun wannoorraa qaba. Nama hanga murtaa'e qofa qaba. Alaa fi keessallee sanii walitti haasawan. Kanaan fuudhee Abdurrahmaan Hussein facaase. Asirraa Awustiraaliyaa, asiin Ameerikaa biyya hunda keessa waliin narraa ga'ee waan si dhibu immoo maqaan kiyyaa Mikaa'el Huseenimi maqaa kana yoo akkuma tireef jettisan maqaan kun hin ta'u jedhanii hin beeku ani. Weellisaa tokko jira Abdii Fadis jedhanii. Nashiidaatii waan itti qabaniif hin beeku Abdii Fadis. Ani hoggaan Abdii Fadis jedhanii maqaa Abdii Fadis jedhanii nashiidaatii Abdii Fadis. Nashidaa eenyuun fansurnaan kun gidee dura Abdii Fadisiin beekame. Akkasiin beekama. Abdii Fadisiin beekame. Keessa harargeete lakki Mikaa'elii barboo Abdii Fadisii miti. Abdii Fadis. Hangaan an awwadaa kana dhufee mee naaf Jamaal Baddeessaa jedhanii abuuraa fi Riyaad jira. Mee nashidaa Mikaa'el lakki dhageenye Mikaa'el kana. Haa meeta Abdii Fadis nu baasa hoggaa jennee waan an baase hunda. أهل السنة والجماعة جنا شداية تجرا فانصرنا جرا هنقوف تجرا Abdii Fadis jedhanii galmeeffatanii. Abdii Fadis jedhanii galmeeffatan. Nashiidaani yeroo jalqabaatiif isin baaftanii hawaasa biratti jaalatan deemna. Hawaasni hedduun gurraa qabu fansurnaa tana. Ta jalqabaa. Nashiidaawwan hedduu jira ta jalqabaa tana garuu fansurnaa. Mee akkam jette? إلهي أنت رب العالمين يا ربي أنت رب العالمين يوم دينك قلته هونا فانصرناها على القوم الكافرين فانصرناها على القوم الظالمين إلهي يا موتي بها في سنسة نقرتا نبيتا وانكم كيسا نبيتا مالجئت سي أديسا دير مدو نرى خاسمي بننسا نتوتي في تديق كام خيسا منورا مريكا ورو سلبنا فانصرناها على القوم الكافرين فانصرناها على القوم الظالمين جت ما شاء الله nashiidaawwan keessan keessa nashiida akkanaan jaaladhu yeroo hedduu dhageeffadhu nashiidaa sana hedduun tolti nashiidaan dheeraadha nashiidaawwan keessan hedduudhasi nashiidaawwan isin baastan keessaa hawaasa bira naa geettee sirriitti itti gammadda. Nashiidaa hundayyuuttuma gammaddanii sababiin isaa yookaan yuutuubii viiyuudhaaf akka yookaan namoota garii ammaa yuutuubii irratti viiyuu argachuuf yookaan ittiin beekamuuf waan akkasiitiif miti. Quuqa hawaasa keessa jiru san dhiibbaa islaamarra jiru san karaa sii ibsattan karaa aartiitiin karaa walaloo sanii ibsataa turtan onni irraa waan ka'etu onni namaa keessa seena akkuma jedhama jechuudha. Nashiidaawwan isin baastan kanneen hunda keessa nashiidaan isin akka keessanitti sirriitti jaallatan nashiidaa kam nashiidaa keessan. Wallaahi an nashiidaati hunda wahirra dhaabbadheetiin baasa. Waan irra dhaabbadhee baasu sanitti deebisaa quubsaa argata namni an deebiseef sun deebisaa argata jeetii yaada. Nashiidaan teenya keessaa nuti nama gabaabaa munshidoota keessaa waa'ee amantii qofaa miti. Waa'ee biyyaaf falmuudha.
fincila diddaa gabrummaa ka qeerroon goote keessa naannoo Harargee fi Baalee kana xiqqoo malee waan akkuma biraatti waliin dabarsaa turre nashiidaan tiyyatan waa'ee hanquuftuu san hanquuftuun suni waa'ee qabeenya Oromiyaati. Amma nurraa cufimee hanquuftuu hoggaa jedhan hanquuftuu jechuun kun afaan Oromootiin direct hin quuftu jechuudha. Hanquuftuu jechuun afaan naannoo Arsiitti maal jedha ciccita. Lafa fi bishaan dhuytu ka bishaan kana ittuma yaa'an ka bakka isiin geessti namni hin garre. Dhima dhuyiti malee waa'ee nashiidaa hanquuftuu tana sinurraa dhokattus ati waa sirraan dhokattuu hoggaan jedhu nuti arguu dadhabne waan tana tuni waa'ee tana laallatti hawaasa bira geesse jeetii yaada tan biraa achirraa hogguu dabree waa'ee ahbaashaati ahla sunnati wal jamaa karaa ahla sunnati wal jamaa ahbaashni gizee dhufti nuti ahla sunna wal jamaa jetti lakki isin ahla sunna wal jamaa miti ahla sunna wal jamaa'an warra sunna nabi Muhammadii fi karaa nabi Muhammad deemirra deemuu jee dhiyeesse tan biraa yaa rabbi roorroo nutti jira nurraa lafa kaayii roorroo kaafiraa tajettis ni jira. Nashiidaa sanii yaa rabbi bara qabsoo yaa rabbi shuumu fi sharuun sibiraa yaa rabbi shuumu fi sharuun sibiraa nurraa lafa kaayii roorroo kaafiraa jetti jajjabaattee gaabiriintu jira. yaa arhamar raahimiin yaa arhamar raahimiin jajjabaatte gaamriin meenu dhaqqabi nasriin dhugumaan dubbiin jajjabaatte gibeen nashiidaa jajjabaatte tana baasu olii gannaa jira mana kiyya taa'ee hin baafne wallah olii gaddeemaatiin baasee sanirraa nashiidaan akka quuqaa itti buqqifadhe quuqaa biyyaatiif quuqaa diinillee itti buqqifadhe Muhammadul Amiin afdalil khalqi kata jettu jira ta'isii wajjin albama taatee baatee nashiidaa karaa hundaan nutti jirti midhaani atummaan nu dirmadhu yaa rahmaanii annaan gallee tiitisaa fi khinniisa osoo khanniisa tahee ni daymeessa kun ammoo dayma jiruu balleessa amma nu baadhe wanni awwaannisaa addeessee fiixee orrumaa gariisa yaa rabbi baasi gaaguratoo keessa awwaannisaa fi biddumaa dawaanii atummaan nu dirmadhu yaa rahmaanii jetti waan tanarratti gi'innaa roorroon diinaa kokkee nu gayuudha nashiidaa tana if eeggannoon barreessi dirree babahaa jirtaa likkii keetti deebisuu ta'e barreessinaan jaa. Bara qabsoo qeerroo sanii. Bara qabsoo qeerrooti akka ajaa'ibatti. Yaadadhaan nashiidaa tana bakka ciisee bakka taa'ee dhaggeeffadhe beeka anaa fi Ustaaz Ibsaa waliin taanee nashiidaa kana gaafa baasanii Ustaaz Najjaashis nashiidaa samuuluma san nashiidaa kana wayii baasanii turan. Waa'ee qabsoo irratti Abdoosh jechuu kiyya. Raayyas. Inumaa'u gidee tan akkan jee hoggaan booda osoo barreessu iftadhabe. Waan si keessa jira malee waan biraa barreessuu hin dandeessu. Waan biraa barreessa nagayaan goggodha. Jara keenya ka gaafsan jiru kaa'u viidiyoo kanan an dhugaa si himaa jee boodarra gobeensi muni gobeensaa kun firiin dhaluu beekii jecha osoo akkana jedhu boodarra hanga yoomiin dhugaa dhoysee hasaasa deebiin barattoota taatee rasaasa hanga yoomiin dhugaa dhoysee hasaasa yoon du'e maali haqa dubbannaani atummaan nu dirmadhu yaa rahmaanii achirraa kaasee ijoollee teenya baharri garaan garagalee qalbii cabtuudhaan imimmaan jara nayaatiin baase wallah osoon ani waa barreessa jee istiidiyoo keessa taa'u iddoon ijoolleen garagaltee sababaa tanaan ilmoota akka haadhaaf abbaa haadha jalaan bahini ta'an abbaanuu ijaallaaleen quufini biyyaa isaan baqachiiftee roorrooni reeffa allaatti reeffa qurxummii bishaanii ta'anii haadhaaf abbaa xuruuramee garaanii gaafsan sharaa meeqa dhaabbate biyya tana keessa magaalaa takka keessa sharaan ijoolleen itti dhumte meeqa dhaabbate wallah gaafsan keessatti dhugumaan qalbii irraa baase tan biraa nashiidaa buqqaatotaati nashiidaa tiyya keessa hinduutuun jijjiiramtu akka mootii namaa nasrii nuu kenni nu badhaasime tokkummaa dirqiin akkaan harkaa godhan malee Allahu Allah yaa mootii alamaa hinduutuun jijjiiramtu akka mootii namaa dinne gabrummaa hawwiin teenya bilisummaa jetti keessatti nin jaabar iddoo
yaa rabbi Yunus baaftee garaa qurxummirraa kan qabbaneesse ibidda Ibraahimirraa kan dhaggaa labaase nabi Saalihiif dhagarraa kan Nuuhi najaa baase bishaan tuufaanarraa Muhammad najaa baaftee adaa kaafirarraa goda sawriitti ija isaanii qabde irraa nuyis nu baasi rakkinna jabaan nu jira dinne gabrummaa hawwiin teenya bilisummaa jetti. Sheetichi hambanu kuni amma tokko dhugaa dhufanii itti banan amma kun sirbamu nashiidaa jee tan biraa anaa nashiidaa tana barreessuudhaaf istiidiyoo jiru hayaada biraatiif barreesse koree teenya fuudhanii koree fala barbaaddu Abubakar Ustaad Yaasin Nuuru ustaadan nuti qabnu nama nuti duraanuu garaa nu dhukkubaa jiru amma 20 itti muranii beektu. Achirratti jijjiire obsimee yaabbolee yandiini himmamin ni dhuftii nasriini achumaan nu haa eegu gaa rabbiini jedhee barreesse. Obsimee roorroo gabrummaa hammeenya yoo obsuu baanne maal godhuu dandeenya nu gubate garaan keenya nu dhibee akkaataan jiruuf jireenya koree teenyatti akkasitti muranii abshiraanii baatanii wallaahi akkuma anjeesan taate waan hedduun arge keessa waan nashiidaa quuqamaa san keessatti qalbii cabtuun nuti gaafsan gaafan rabbiin numaaf taasise alhamdulillah rabbi koreen teenya sun akkuma jennu san kun amma gidee tana geenye bara amma dagannee seenaa taarika taatee dabartee daganni anilleen dagadhe isaanilleen dagatanii beeku. Ustaaz Mikaa'il, Ustaaz Abdoosh, Ustaaz Anas, Ustaaz Najjaash yeroo sanitti yeroo qabsoo bara Habaashaa sanii yeroo qabsoo qeerroo sanii nashiidaa isaanii warri sirba dhaggeeffata warri nashiidaa isaanii kenniini hadada taateen takka taatuun akka odeeffannoo wayiititti dhaggeeffataa ture namni Ustaaz Najjaash nashiidaa wayii baase jennaan Ustaaz Mikaa'il nashiidaa wayii baase jennaani achi keessaan ergaa wahii dhaggeeffataa ture hawaasni eegaa ture ergaa jajjabduu dabarsaa turre anaa fi nashiidaa miti nashiidaa qofaa miti ergaa dabar qabsoodha fakkeenyaaf abnaa ani karaa deemu kana gubbatti tana osoo jennu waan dhufe san osoo jennu beekta amma eessa geenye si deemurra jira bartattii mana nashiidaarra si deemu jira ummata keenya buqqise abdii illee buqqisee namni walitti jigee tokkummaan argamtee qabsoon oowwitee jara diinaa san rabbiin kokkee qaba. Nashiidaan akka gaariitti ergaa keessatti dabarfadhe. Nashiidaa tiyya saglaffaadha. Saglaffaan akkam jetti? Ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu yaa Khaalika uume nu jiraachisu shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. As keessatti gaa warri dhugaa ture dhiiga ummataati kan fooqii ijaaratan nama saamaniiti. Waa isinii naftu akkuma kanatti yoo argatte malee mindaa hojii keeti. Sammuun teessan duwwaa ammanaa galteeti waraabessi bakka takka kuufe itti. Halkan sagal guutuu agaba irratti abdii murii as boodaan nu bulchuun dandeessu yaa Khaalika uume nu jiraachisu shukrii keeti keessuun hin barbaachisu. Maaliifi wanni nashiidaan tun qabdu maali wanni du'aa keessaa wanni jiraa baate jedhanii gaafii nama mamsiisu. Nama shakkisiisu. Jarri keenya kun duraan du'anii turan warri gaafsan wayyaanee wayiin dalagu jara kana keessaa namoota ruuhii qabu as baase rabbi. Ka waan du'e keessaa waan jirtuu baasu. Sirriidha rabbiin kana hin dadhabu hin jijjiirama. Qabsoon gama islaamaatiin gama sabaatiin godhame hedduudha. Gama keessattuu gama islaamaatiin bara Habaashaa qabsoo hedduu gootanii namuu waan danda'uun qabsoo godha. Isin gama aartiitiin gama nashiidaatiin hawaasni hagam takka akka isin dhaggeeffataa ture hagam takka nashiidaan keessan akka nama kakaasaa ture hagam takka ergaa akka nama biraan gahaa ture hin beeka. Anis nashiidaawwan isin nashiidaa kanneen jettan nashiidaa ammaa kanallee dabalatee yeroo san duubatti deebi'ee fuula kiyya dura dhufa. Nashiidaa kana bakka itti dhaggeeffadhee waliin jechuudha. Ergaa jabaa wahii dabarsaa turte. Achiin akkaataa aartiitti itti seentan hedduu haasofnee akkaataa gara qaraatiitti seentan yookaan immoo ilmii barbaadu itti seentan haasofnee seenaan dheeraadha yeroon kenna immoo gabaabaadha.
Sheekh Mikaa'il walumaa gala nashiidaa meeqa baasan? Ani Albama ta'ee naxalaa ta'ee walumaa gala. albamni kiyya amma hanga 17 bara dabre kana albama 17tiin baase. Albama. Albama. Imaamni keenya raayyaa waan ta'eef fakkeenyaaf lama qabna. B fi A fi B qabna. A fi B'n albama tokko. Albama tokko. Sanuu ammoo nashiidaa daqiiqaa 7 daqiiqaa 8 daqiiqaa 40 sa'a tokkooti. Akka sa'a tokkooti. Akkasitti dhufnee nashiidawwan albamaan akkasii wallahi haqiiqatan yooni fin lakkaa'utti gattaa'e nashiidaa tiyya gidee takka takka waan taa'ee barreessu gara 32 ni geessi nashiidaan an baasu. Nashiidaan jechoonni jechuudha. Sanuu dhedheeraa ka ta'e tana keessatti gaa quuqama waan jiru akka zamanaatillee ofirraa buqqisaa turre. Alhamdulillah agasittiin jeetiin lakkaa'u nashiidaatiin yaada jiru. Ustaaz haasofni dheeraadha. Seenaan dheeraadha. Gara xumuraarri sagantaan keenya ammoo sagantaan sa'aatiin gabaabaadha. Gara xumuraa irratti ammoo dargaggootaaf, du'aatotaaf, da'awaan ammaatii fi ka duru maal akka fakkaatu qabatamaan isin keessa dabartanii, ka duraanii keessa dabartanii, ka ammaa keessa jirtanii, da'awaan ka duraaniif ka ammaa maal akka fakkaatu isin hundi beektanii dargaggoota islaamaa ammaatiif dhaamsa isin qabdanii fi du'aatotaaf dhaamsa isin qabdan akka waliigalaatti dhaamsa nuu dhaamtanii sagantaa keenya kan xumuramu ta'a inshaallah. Gaafii bareedduudha. Gaafii yeroo isaa eeggate. Dhugaa dubbachuudhaaf da'awaan yeroo ammaa yoo kalaallu taate keessaa zamana sadeen afran rakkoon adda addaa islaamarraa dhaabbattee muslimni ka biyya keessaa kun xiqqollee taatu hafuura fudhate kana keessatti da'awaan islaamaa hin jiru jechuu ni dandeenya. Sababaanis namni amaanaa rabbi bira kaa'e. Amaanaa rabbiin bakka anbiyaa isa buusan dagatee namoonni na hordofan kun maal naan je'a. Hordoftoota. Warri hordoftoota kiyyaa kun filawaroonni kiyya kun filawarsiin tiyya tun maal naan jetti na arrabsiti filawarsiin ummanni na balaaleffata jedhanii amaanaa rabbiin irra kaa'e dhiisanii waan ummanni gartee isaanirraa jaalatu dubbachaa jiran. Ulamaani dura akka jedhan الدعاء قرتي علماء سديجان علماء الملة وعلماء الأمة وعلماء الدولة الرهدون كينيا علماء دولتان ورا كلين سيجارم ببسا ونتون والربي ولدتنا في دو يجوا في الرا إيجو أسنتين أجندة مالي لا والربي ولدتنا في دو ربي في كيان نجافة أسنتين كلين سيموتون ما جارم ببسا أجر كوني علماء دولاتي علماء أمتا أمو أكم بيتا وانما أمني كيس أتشي دبرتان أمني كيس دبري والأمان كيس أجندة ما قالوا ما كلينسي أمتا دمبلين أمتا ديمتي أمتا ولين ديم كوني دعوان جو وسوسي لا دعوان أكا أما قرتي تجير رجال ولو قرتي أمني دبي ولين دبون كذا تاتي نبي محمد مالف بيجي إسا جالتمتو مكة gosa isaa jaalatamtu Quraysh dhiise godaana Rasuulli Rabbiin godaanu ture sallallahu alaihi wasallam. Mammaaysi Oromoodha. Zamanaa fi furguggee jalaa gajja'an ka jedhu da'waa aqiidaa islaamaa keessatti waa da'waa risaala Rabbii geessuu keessatti hin baane. Maal baana? Waa'ee biraa keessatti baana. Zamanaa fi furguggee biraa gajja'an gaalli biyya oole fakkaata ka jedhan la biyya oole hin fakkaatu. Da'waan islaamaa biyya gartee gara biraa jirtu da'waa fakkeessiti. Muslim islaamaa amantiin islaamaa nama biraa muslima fakkeessiti malee bakka san hin fakkaatu waan ta'eef ulamaan da'waan sadaffaa warri sadaffaadha ulamaa'ul milla karaa rabbiin jeesan qofa gubbaa dhaabbatanii osoo namni miliyoonii tokkollee faallaa isaanii ta'e nama tokkicha wajjin namallee dhaban kophaa isaanii karaa rabbiin gartee jaalusan irratti osoo nama warra nama yaamutu ulamaa'ul millaa jedhama. Ani waan hin dhaamuuf du'aa keenyaaf nama kofalchiisu nama bashannansiisu waan adda addaa jechuu keessatti alhamdulillah akka durii miti ummata banaa jira ummanni banamaa jira laakiin wanni ummanni garri ummanni harkisaa jiru ummata wal nu qixxeessaa jira malee nuti ummata wal qixxeessaa hin jiru ummata nu qaceelchaa jira nu dabsaa jira malee nuti ummata qaceelchaa hin jiru da'waan dhiifamee asumaan wanni barbaadu wanni hundi leenjii qabdi mootummaan biyya bulchu kun amataan baatii jahajahan
leenjii jedhanii. Leenjii amatarraa leenjii maal eessa jiran hojjettoonni leenjiidhaaf bara achi dabran hin jedhani. Leenjiidhaaf jedhan. Ani wanni na dhibu sanarraa beektaa leenji'anii gizee takka illee hin baane haraashiin ta'an gizee takka illee. Ima leenji'an. Ima leenji'an. Silaa wanni itti leenji'amuu qabu wanni itti gartee seentarri da'waa islaamaa tokko ijaaramee itti leenji'amuu qaban da'waa islaamaati. Da'waa ulamaan tana waan gadhiisee anilleen asiin hin qaceelaa atilleen achiin qaceelaa kan namni nama dhorkuun qabu itti gaafatamummaan hin jirtu namni sodaatan tokkolleen hin jiru namuu waan fi ol banatee ja'a jaahilli muftii ta'e. Zamanni kun zamana jaahilli muftii ta'e. Yeroo namni wallaalaan Nabi Muhammadii fi ulamaa irra qeequmsa adda addaa kaasaa ture. Bakka silaanu nama qeeqnu namni nu qeequu jalqabe jechuudha. Yeroo tanatti majlisi la'ala itti gaafatamummaa islaamaa rabbi irra harka kaa'e kun waan kanarratti xiyyeeffatee naamusa islaamaa eegsisuu qaba. Da'waadhaaf seentara da'waa jedhee leenjii namni gartee leenjii qabu da'waa godhuu qaba. Ulamaani ammoo waan biraas daran rabbi sodaachuu qaba. Biyya Sacuudii tana keessatti ulamaa hedduutu kumaatamaan lakkaa'amantu mana hidhaa dukkana keessa jiran. Jaalataniiti miti. Jecha gabaabaa osoo je'anii mana hidhaa sanii bahuu danda'an. Jecha san hin jennu dukkana filannaa yoo achi keessatti duunallee du'a filanna jedhanii mana hidhaa san jiranii jechuudha. Ulamaani keenya waan dhufe tanatti risaalaa rabbii geessu irratti fuulleffachuu qaba. Amantii islaamaa akka durgidee ilaal nuti gaafsan. Ani namni ati garte kun gandi keenya tokko kan keessatti warra Sheekh Hussein. Obboleettiiti hangaftitiiti jeta bira dhaqu qidee qaraati irraa dhufee isii tana bira dhufu isiin tun jaarsi isii dirree irraan oolu dirree Sheekh Hussein dhaqammaa. Isii tana osoo kitaaba itti himnu haqa fudhachiisee toohida jalaa godhe. Inni kun hoggaa dhufu warri gartee gariibaa ka fuqraa ka warra keenyaa siqqamaan. Ganda san dhaqee hin da'waa godha jee lafaa ka'ee mee waan keessa dabarrin si hima xiqqoo. Warri jajjabaan amma jiru kun kanarra da'waa hamtu tanarra dabranillee ka buksamanillee ni jiran. Ol ka'ee assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu hoggaan jee. Ummanni kun waan an jee tana jibbansa keessa dinnaa keessa ooraa tokko jira ka gizee salaata irraa bahan jedhan. Subhaanallah walhamdulillah Allahu akbar. Subhaanallah an gubbaa dhaabbadhaa bar. Hanga isaa waan qara'an san qara'anii fixanitti naman nu gubbaa dhaabbata jedhanii salaamtaan jedhaan deebisan. Fixanii hoggaa isaa irraa bahan quraan itti qara'e. Suura Luqmaan keessa na fakkaata. Ka'an lam yasma'aha ka'anna fi uzunayhi waqraa fabashshiruhu bi'adaabin aliim joolleedhaani. Gidee ayata rabbii dhagaan irraa garagalanii akka waan gurra isaanii keessa gutichi tumamee jiruuti. Warra akka isaan rabbiin adaabaan gammachiisi jee azaabaan gammadaa jee. Ani haa balleessu hagam takka hamaasaan darasaa yoo sigeetaa da'waa aga jirtu nama muuda yaa'utti kitaaba himna barkaa masaraaxaan nu darbachuu deeman. Wallaahi billahi guyyaa meeqa an ulee caccabsaa ulee san abbaan kiyya kafalaa yeroo ulee san abbaan kiyya kafaluudhaaf ulee Sheekh Hussein san walitti hidhee inni tolchuu dhaqee tama inni kafaluu deemu tanaahu jalaa caccabsaa. Akkasitti karaa namni gaafa san rabbumaa akkas nu godhe. Amma ammoo namni if arge intala if garte sirbi badee jedhan. Du'aanni keenya amma if argan. Warra garii ka duraan if wareegu duniyaan afaan isaanii seentee jirti. Duniyaan ilkee keessaa mi'ootee jirti. Amma waa lama filannoo gubbaa ga'anii jiran. Duniyaa filannaa fi da'waa islaamaa filannaan walitti dhuftee jirti. Saniif du'aanni keenya deebi'uu qaban karaa rabbii gubbaa deebi'uu qaban if qorachuu qaban if haarayomsuu abdeet waan jaaniif godhanii gara da'waa islaamaatti seenuu qabanii ulamaani gurguddaan doktoroonni biyya teenyaa warri gartee jiru leenjii da'waa sa'a guyyaa guyyaadhaan baatii baatiin kennuu qabanii dhaamsi du'aa ta'an qabu kana. Ka dargaggootatti hogguu dabarru dargaggoota hoggaa siin jiran shamarrillee waliin jirti. Amma miidiyaa kana gubbatti ummanni tokko dargaggoonni onnee ummataati. Ummata dargaggoonni isaanii akka qabdutu onnee qaba. Ummata dargaggoonni isaanii fuuldurri isaanii dargaggoonni keenya jajjaba mana barnootaa jiran yuunivarsiitii keessa jiran doktorummaa barachaa jiran injiinarummaa biyya tana dhagartee isaantu harkaa qabaju abdii qabutu afaanii waa dubbata. Dargaggoota keenya suusii adda addaa haraaraa san keessatti kufanii jiran. Tasanirraa hamtuudha. Dargaggoonni keenya yeroo silaa qabsoo abboonni keenya karaa amantiitiinis karaa biyyummaatiin sabummaatiin geessaa turan biyyatti horofatti laaqutti jira.
naamusa dhabuu, wal xiqqeessuu, warri gartee haalli isaanii mijjate akka waan rabbiin isa ergeetti if ilaaluu. Nam tokko yoo ni fi feemasa ta'e akka nabiyyiitti if ilaaluu. Nama isa malee jiru hunda xiqqeessuu, gosa namaa arrabsuu, ganda namaatti bobba'uu, haraaraa keessa kufanii waan adda addaatiin akka hin taane ta'u. Inumaa san bira dabranii warrummaan nuti darasa sheeka jee gartee wallaana kana gubbatti bahe gara gartee jaahiliyyaa deebi'ee amantii keessaa bahee isaa qullaa ta'u warra argu haalli dargaggoonni keenya amma irra jiru akkasii jechuudha. Yoo irra deebinee ilaalle dargaggoonni keenya kun nama beeqatu yuunivarsiitii keessa jira. Akka biyyaatti meeqatu ilmii keessa jira. Ka barachaa jiran sunoo maalirra jiran? Yoo jennee ilaalle illaa man rahimallah nama rabbi rahmata godheef malee lakkoofsi keenya xiqqaataa jechuudha. Akka kaasatan islaamaa. Tanaaf namni tokko ka biyya takka hin bulcha. Biyya takka gartee fuulduratti dhaloota fuulduraatiif wahin dabarsa jedhu ni gabaabbata. Amma yeroo ammaa tanatti dargaggoonni tokko tokko muratanii fuuldura keenyaaf ani nama 100 Umar ibn Khattab moo Abi Bakar Umar ibn Khattab natti fakkaatti. Sa'ad ibn Abi Waqqas Qaadisiyyaa gaafa waraanni heddummaate waraana dirmannaa barbaanna waraanuu ergi jennaan nama tokkicha ergeef. Nama islaamaa keessa nama tokko ergeef. Eenyu ergeef? Qaaqaa bin Amri ergeef. Nama tokkicha. Li'annahu tokkichi sun akka nama kumaati jechuudha. Dargaggoota akkasii ani insha Allah biyya tanaaf anatu abbaadha. Fuulduraan bartee biyya tanaan guddisa ka jedhu kaayyoo biyyaa ka qabu gabaabaadha. Inni hin jiru hin xiqqaata. Tanaaf dargaggoonni keenya fuuldura har'a maanguddoon tun warri amma jiru kun dabree akka haamamaati akka qamadii haamamteeti oomishni kun dabruuf deema. Ani gaafa oomisha lammaffaa agartee dhufusaniif maaliin dhaalchisa jedhanii harrumeef gaafachuu qabanii barnoota xiyyeeffachuu qabanii barnootaan dorgomuu qabanii if duuba deebi'uu qaban waan adda addaatiin dhaamsi dargaggoota keenyaaf dabarsu kana. Shamarran dargaggoota walitti qabeeti. Shamarran keenya dur gaafa duraanii san ijuma laaltee akkana nama dubbisuunu dubbii jabduu taate. Shamarranuma san kabaja dhabaa fi haadhaaf abbaa irraa fagaatu naamusa keessaa baaftee kashiifa taate waan sila namni mul'ifne ta namni huccuu jalattuu mul'ifne dirree baatee mul'iftee wallaana kana gubbaa deemaa jirti. Naamusa sodaa rabbii kabajaa haadhaaf abbaa kabajaa biyyummaa akka eeggatan asumaan dhaamsa dabarsuu barbaada. Galatooma. Isinillee galatooma ulfaadha. Nu bohaarsitanii seenaa nutti himtanii uf duuba nu deebiftanii nashiidaa nutti jettanii nu bohaarsitanii akkasuma immoo dhumarrallee dhaamsa bareedduu ta'an nu dhaamtanii turtiin keenya silaa dheeraadha. Sa'aatii silaa fudhannee sa'aatii dheeraa haasoo qabnaa. Haasoon isii waliin goonu silaa dheeraadha. Sababa sagantaan keenya gabaabaa ta'eef ammoo asirratti dhaabachuun dirqama nurratti ta'a. Inshaallah yeroo biraa bal'inaan walitti deebinaa waan ammoo asitti nu kabajanii asitti waamicha keenya affeerraa keenya qeebaltanii asitti nu argamtaniif hedduu galatoomaa ulfaadhaa isin jenna. Egaa daawwattoota keenya turtiin sheeka keenya Sheek Mikaa'el Munshid Mikaa'el Huseen wajjin turtiin taasifnee bareedaa fi kan barumsa irraa fudhatan akka ta'e abdii isinirraa qaba. Sagantaawwan siimboo keenya hafa waliin turtii gaarii isin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.